سينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سينا قاهرة جتي سني في دير فجرة أكو ما بيك تانتي بري فمان سني في بري سني جرا شير قد عرّا جتي سني في دير فجرة أكو ما بيك تانتي ريدي عدم فيسبوكين ساجلا قبته جرا هنقد وماتي كان ديبينتي يجورا ماليف أكا جلا قبتين بيكا يعني سنتيني مواني نيقول إيه جتشورا إنه شير قول أدراتشي بودا واهوندا سني فيما نما سودومي سجل قفتي أن إجتينا ما باسين نبوي جورا أنا جانا بيكتاني إجتي باسود كنا بودا سنين جدّ سني في مجرا ريدين أكو ما بيكتاني تي جلا فيسبوكين سا قبته جرا ماليف قبته كان جدو أنين بيك هيجتي سامع يجودا واني ندلقي جلا شوفهمه أنا بيك نبيك تنمتي نميج اللي سام كوني إجتي بايه فود إديما كان في جنان هذا إجتي إسا قدي باسه أتشين برتاني إسيريو فولو قد آمنا من سجد تاني نديستاني جتشودا كان في جنان شير قدا دورا شير قداتي nama kuma tokkon barbaada amma daddafa kahay iccitii adam ready fideen dhufe daddafa share godaan sinin jedha akka dhiyoon kanaan beektan miti share goda namni mataa qaqqabatee ilaala akkanatti dalagaa jechuudha achi ka'ee immoo kunoo akkatti feesbuukii isaa cellan godhan jala ajaa'iba wallahi nama dhiba iccitii adam ready fidee dhufee jira warrin dhageenye share goda daddafa ka daddafaati an wannin isni fidee dhufee har'a aareetinis jira gammadees jira kanin gammadee jala cufamuudha kanin aare immoo waan anaan wal qabatu iccitiin kun وان انا والقبتو شيرنا غوداس شيرنا غودا شير قفنا غودا شير غودا كمالي لالتني تيسني شير غوداتي نمنا فدا اجتي كانني باسارني باسا مالين سنين جدديو كان بودا اجتي سني فيدي دفا ندي غدا سني جدي توري كناف جنان اما سيمو ادم ريدي iccitii isaa isini fidee dhufee jira isini fin baasa inni takka nama tuqee hin beeku jedhamasa akka nama tuqee hin beekne isini agarsiisa jechuudha waan inni dalagee isini agarsiisa adam ready jedha ka share godha kaay gammadeetiin jira cufamuu isaa na gammachiisee jira maaliif yoo jettanii namni akkana jala cufamuu qaba sila isin harra waa'ee mucaa kana isinitti himee nama ibba lamaaf wayi qofatti himuwan nama atuun isinitti himee sila jechuudha hin dhiistani waan kana reediidhuma bakka jirutti dhaqxaniif garuu ani immoo dura nama naafidaati nama hundatti himadhee ka'eetiin iccitii jirtu hunda gadi baasa kunoo sagaleedhaan jira sagaleedhaan hin qabaa barreeffamaan hin qabaa waa hunda iccitii ofirkaa qabadheetiin jira share goda isaanillee naagaha daddafa kamal ilaaltan iccitiin isaa iccitiidha dira ati kana booda iccitii nu baasta jettani miti shamarran kunootiga waa'ee reedii isinii qabadheetiin dhufe maaltu na aarseeseetan namni hundi post godhe adam reedii adame follow godha ምናምን Achilin arek live seen urahin qabun ture garu arra na sensise reading adam na sensise harra malte enni akkamitti sakaratani follow ana karadda sakarachurra kanaf jannan amma iciti sa gadisnifin basu dema daqiqa murasan nafe sagale gize dhaggeeffatani
garuu sheer godhaa innis na biraa haa dhufuu jechuudha. Dhufee dhaggeeffatu maaliifi wanni kun nama aarsa yaani gizeen simmeetaawii ta'e na aarsa gizee takka moo na kofalchiisa maaliif yaani akkamitti namni waan akkanaa dalagatee ka'ee ummataan fooloo naa gochisiisa daffaaridha numa an takka inni naman tuquuttiin beeka garuu gizee waan akkanaa godhu immoo gizee faarsanu Facebook irratti nin aare Malika share goda ka bakka amma baasuufin deema iccitii isaa sirriitti na dhaggeeffadha iccitiin Adam ready Adam maali yoo jettanii ay oromo akka isin oduu jaallattan Adam ready Adam sila jechuudha sila wanta fedhe na godhe jechuudha iccitii isaa asirra baatuwan hin godhus malee surprising sin godhe miti meme oduu dhiisaati sila oromoon keenya wal jabeessuun beektu kanaaf jennan ready Adam follow godhaani share godhaa follow gochisiisaa fi guddisaanii oromoo sila walitti naafu malee waa takka hin beektu kanaaf jennaan mee gaa akkuma beektanitti ready Adamii fi waa isin kadhachuu dhufe yoomillee ta'uu isan arrabsu obboleessa kiyya qaaliidha ani iccitii namaa hin baasu kan duraallee nin dogongore ni beektanii an simmeetaawii ta'eefan malee waa biraatii fi miti kan gaafa duraayyuu namicha sana arrabse dhiifa manaa godha ready Adam obboleessa kiyya qaalii jechuudha kanaaf jennaan ani yoomillee jechuudha yoomillee Adam hin tuqu wala Adam wala Mubaarak wala Asli wallahi narra deemanii waa takka hin jedhuuni jechuudha nama jedhan manuu miti isaan kanaaf jennaan ready Adam follow godhaa jajjabeessaa deemaamee follow godhaa ammumaanu follow godhaa share godhaa nama biraan gahaa fi follow ha godhanii ha guddisanii oromoon keenya gaa yaa namni tokko malee bar oromoo waliif dhaabbatti yaani yoo jennes hunda walitti hin qabnu oromoon keenya wal jabeessitii follow walii gootii wal guddistii akkanatti beekna tokko jirti kam sammuun daakamee jechuudha isii dhiisa kan akkasii dhiisa homaa nutti hin fakkaatu jechuudha kanaaf jennaan amma share godhaati ready Adam follow gochisiisaanii isin illee maalifati anka way Adam isi biras gahe akkas godhe inni akkas godha la takka Adam ready Adam takka naman tuqu wallahi takka naman tuqu ani agarre isaa nama arrabsu isaa yani waan takka hojjetu wallahi suma dhuguma rabbiin siniin jedha nagarre jechuudha kara fuulduraafis in agarru waan akkana hin dalagu mucaan keenya kanaaf jennaan follow gochisiisaa fi follow godhaanii isinillee follow godhaa fi guddisaanii reediin keessanii waan hamtuu gizee dalagu nagarre isinii share godhaa sinin jedha asumaanuu isas hundumayyuu nin jaalladha isinillee nin jaalladha warra nama arrabsus nin jaalladha maaliif seetanii gaaf tokko qajeeluu dandeessani akkanumatti naftanii kan didee blog goonaa jechuudha hanga dhumaatti akka Mubaarak Musammaa jedhetti hanga dhumaatti blog godhamta malee hin tuqamtus hin arrabfamtus namni nama arrabsinaan wajjin arrabsuun hin ta'u maaliifi balagee ta'anis balagee ta'e nutis balagee taanaa jechuudha kanaaf jennaan yaa Allah maal taatan garuu ready cidii bidee dhufe jennaan isin nama meeqan gale tokko akka isin oduu feetanii oromoo ka'ee boo'uu ammashi boo'i kannaan jedhus jira yoo fedhe nin boo'a har'a qanii qofalaati maaleesh har'a qofaluuttiin jira maaliifi obboleessa kiyyaaf follow gochisiisaa jechuufin dhufe malee boo'uufin sagantaan boo'ichaa bor okay bor na dheeggadhaa boo'icha itti fufnaa jechuudha har'a garuu sagantaa ready Adamiifin galee kanaaf jennaan follow godhaa fi guddisaanii share godhaame hinduutanii saa hinduutan share godhaati
atuna amma ka'e jedhe share godhaa ooltan garuu waan akkana isin ingotan nin beeka ni ilaaltanii ustan maaliif isin agaraan jira yeroo quraana gadhiisu kaleessa meemee laala quraana gadhiisee wata atum suuraa post godhe suuraa takka na arrabsuuf galtan kaleessa boo turte hadda bashannanaa jirtaanaan jettanii harrammoo reediidhaa fi godhaa fooloo jechuu dhufee sheer godhaa jedheen siin kadhataa jira sheer godhaaga kanatti yaa'u nun salphachiistanii jedheetii yaada reediidhaa fi fooloo daneessaa jajjabeessaa reediin keessanii takkaa isa nama tuqu argee siin beeku kara fuulduraa siin arginu jechuudha mubaarak musammaas gadhiisee jira hundinuu gadhiisee jira gaa kanaaf jennaan fooloo godhaanii siniin jedhaa hin kofalinaa yaa'u nin beekaa isin har'a kofalaa jirtanii baay'ee waan isin kofaltaniif hin barre kanaaf jennaan hadda kanaaf hin dhufee isin isa arrabsuuf dhuftee jettanii gaa yaa rabbi meeqa bilbilee wal yaamee jira yawwan fatiyaan arras waa fiddee dhuftee jirti ettan laala fatiyaan nama hin arrabsitu an takkaa nama arrabsee hin beeku gaafasis humna kiyyaa ol taanaan hin gabbahee isas immoo hin dhiise maaliifi ilmi namaa gizee aaree namaayyuu ni ajjeestanii inkaan nama arrabsuu miti miidiyaarra kanaaf jennaan namni immoo dogongoraa achumaan hin dhiise harrammoo reedii arrabsuuf hin dhufeenna iccitii reedii fideen dhufe hundi haadha geetii seente kaasirra daffaaridha isin wallaahi akkamittiin an reedii arrabsaa akkam ta'e maal jedhetiin reedii arrabsaan hin arrabsu yoomiyyuu jechuudha kanaaf jennaanii wallaahi egaa akkuma beektanitti asumaan wallaahi maal isiniin jedha yaa'u reediin naman tuqu isiniin jedheera akkuma beektani mubaarak illee naman tuqu asliin illee yaa'u duraan ture isin gizee isin bashannansiisuudhaafi asliinis maaliifi dhalaaleen dhiira nama bohaarsu fee nin beekaaniyyuu kanaaf jennaan ani asumaan jaalala kiyya kan hin ibsadhu mubaarak musammaa reedii adam aslii baay'ee tokko jaalladha maal jettamme baay'ee tokkon jaalladha jechuudha maaliifi bakkan isaanii qabu adda jechuudha adda yaa'u gatii isaan nama kabajanuuf nama jaallatu namaaf nahanii ni beektan egaa isiniif himee hin fixu laazima kubbaayyaarra fideen dhufu kanaaf jennaan wallaahi hedduun jaalladha asumaan itti naa himaa isaan hin laalanii liivii koo hin laalan maaliifi wal bira jirra kaa fatiyaan maalaasuuf teedhanii dhuma badanii dhiisanii malee hanga dhumaatti dhaggeeffatanii waan isin dhaggeeffatanii irraa qoodaa fi isiniin jedhaa reedii adam fooloo godhaa fi yoo isin fooloon goone ammas boris deebi'eetiin dhufaa jechuudha boris sagantaa boo'ichaati isin boo'icha feetansaa sagantaa boo'ichaati sagantaa kiyyan gubina silaa sagantaan kiyya sagantaa boo'ichaati hadha garuu reediinaan caalu jedheetiin isiniif waa'ee reedii dubbachuu dhufee jechuudha እና ነጋድሲሳ ጅራ ነማ ከነ ሁንደ ዲሴ በሁን ነጋድሲሴ ያ አንገን ጥሾ ቻርጀሪ ቢጦቲ ጀዳ ፊጦ ከኤጅራ እና ጎዳፊ ጋከን ስኒቲ ሙቲ ዶክተር አስሊን ሌዱ ፌጅራ ኩኖ እንሌና ደገፈታ ጊዜ ተከታካማሊፍ ሴተን እኒ ጀራን አደነት ፈካታ ጀራ ኦልና ፈደነት ፈካታ ኩኖ ነዳወታ ጅራ ዶክተር ሲንጃለ ዳጀዴቲ ኒሜ ዋና ትጀቱም ቤኩ ጋ ዶክተር ኬኛ አካሲን ሲንጀዳ harraaf gaagana qabannee dhufne borimmo saganta boichat yo saganta boichaa feetan share gootanii saarraa kana follow ready harra galgala kuma ibba guutuu qaba lazim akka ummanni jaallatu agartani miti FB seename photo isa suuraa isa qofa deema TikTok anillee ganama wallahi nageenyen ture garuu useeduman gadhiiseenin ture TikTok irratti jechuudha garuu waan kanan dhageenye kanaaf jennaan follow godhaanii isiniin jedhaa namni jaallatamu yoomiyyuu akkasii jechuudha maaliifi
argitanii jirtanii FB'n hadda ready qofa kaleessa waa'ee araarama waa'ee wallaliisaa ture har'ammoo waa'ee ready'ti maaliifi obboleessi keenya fooloon isaa gubatee maaliif dabbaramaa waan takka barumsa isiniif kennaa achirratti kanaaf jennaan laazima isin fooloo gochuu qabdanii jechuudha fooloo godhaanii share godhaa bakka hundaan naagaha isaanillee naagaha ani sarraa galatan barbaadu obboleessa kiyya qaaliidha yaw maaliifi rakkoon isaa rakkoo kootii jechuudha kanaaf jennaan laazim kadhachuuf hin qaba boris yoo diddanii dhufeensi hin kadhadha jechuudha guyyaatti waa'ee isaan dubbadha yoo isin immoo boo'icha feena fooloo gochisiisna yoo jettan harruma fooloo sirri godhaafi bori immoo sagantaan keessan sagantaa boo'ichaatti namni baay'een boo'inaan jechuu jirtan waan isin arkattan hin beekwan Allahu alim boo'i kubbaayyaa fidii kootu nani kubbaayyaa hin fidu an dalagsiisee fixee jira wanni nan dalagsiisuuf hin jiru kanaaf jennaan share godhaatii addunyaadhaan waliin gahaa sinin jedha galatoomaa sinin jaalladha sinin kabajaa bakka jirtanitti nagaanaa ta'a nama kana hunda dhiisee deemuu kootti baay'ee na gaddisiisa homaa gochuu hin danda'u gaa na akkasiin sinin jedha galatoomaa warri reediidha fooloo gootanus galatoomaa sinin jenna deema nullaalina amma dhumarratti nama isinii fida nama isin jaallattanu nama isin kabajdanu isinii fida jechuudha mee eenyunni namni isin jaallattan eenyunni dafaa himaame nama isin jaallattan kabajdan himadha nama wayii isinii fidee dhufee jira nama wayii isinii fidee dhufee jira ara share godha Allahu akbar namni kun eenyume namni kun jedha khabarreessaa ka namni kun eenyunni nama kuma tokkon barbaada share har'a nama kubbaayyaa irratti dalagsiise waggaa amata har'aani beektani maqaan dhahu isinii fidee dhufee jira yaw ilmi namaa ta'ee kan hin araaramiin hin jiru afuunaan illaahi walii jenne egaa kunoo isinii fidee dhufee jira share godhaa nama fida fidaamee har'a nama fida keessummaa ajaa'ibaan isinii fidee dhufe keessummaa ajaa'ibaa keessummaa isin jaallattan keessummaa isin dinqisiistan jechuudha isinii fidee dhufee jira qaalii keessan yallaa jedha sharing gootanii tokko maal jechuu jira isaaq ara dafaa isinii fidee dhufee jira yaa rabbii nama kana har'a nama kana baruudhaaf nama kuma tokkon barbaada nama kuma tokko daddafaa nama kuma tokko naa fida namni kun eenyunni namni kana uffatee as taa'aa jiru eenyunni namni ni ga'an jaalladhu nama nan jaalladhu nama nan kabaju ni beektanii eenyunni share godhaa habahu nubaasi hin barre warri jettan lakkoofsa tokko barreessa hin barre fatiyyee jedha deema amma deemartan share godhaati nama kuma tokko barbaada achi booda qullicha godhee kubbaayyaa isaa qabatee dhufeeyyuu taa'a jechuudha amatatti wal agarre dafaa nama fidaa share godhaa ka nama kana sinii fidee dhufee moo an kabajaadhaan hadda hay seena wayne I am fidee dhufee har'a isin kabajaa wallaaltan yoo isin nama kuma tokko naa fiddanii ani emmi sinii fidee dhufee jira Muaz Ahmed sinii fidee dhufee jira jaartii isaa waliin dhufee har'a maaliifi fatiyyee
dhiifama naa godhi bakka dhiifama naa gochuu qabda jireenya kiyya wallaaleetiin jira na ati hizni naa gochuu qabda naan jedhe nama kuma malee immoo mul'adhu edhaara kunoo natti hasaasu jira maaliin godha daddafame daddafaa ka daddafaa ka walla isin walla finnaan nama kuma tokko naa finnaan ani muazo isiniif mul'isa muaz feetansaa muaz ahmed feetansaa maali fi ilma namaa ta'e kan hin araaramiin hin jiru innis jireenya isaa offachuu jiraanis jireenya kiyyan offachuu jira gatii ummaan kee kubsatteenaan dhiifama sii godhee jira fatiyyee ati nama izni namaa godhu kanaaf jennaan dhiifama naa godhi jedhee ani immoo maaliin jedheen ummata biratti ummata anaaf jedhee boohee ummata anaaf jedhee roora'ee birattini isinii fidaa jedheeni Mubarak Musammas Redis hundayyuu naa fida abdii faatti sima as jala fida maali fi nama kana isinii dhiyeessu namni kun dhiifama kan na gaafatu as miidiyaa irratti isaanis ilaalaa yoo na bira hin jiraannellee liiviidhaan akka na daawwatanuuf sheer godhaati kuma tokko fida haay isin kuma tokko fiduu dadhabdanii haay har'a muwaazee namni muwaazee feetangaa kunooti muwaazoo jettan kunooti waan gabaabaa akka kiyyaati kottaa laala na waan akka kiyyaati kanaaf jennaan laazim sheer godhaa nama kuma tokko naa fidaa Muaz Ahmed sinii fidee dhufee jira dhumarrattiin isiniif intini jedhee jechuudha kanaaf jennaan Muaz Ahmed sinii fidee dhufee jira yallaa daddafaan sinii jedhe daddafaa Muazo sinii fidee dhufee jira Muazoon kun akkanatti taa'ee jira anaa dhufu baay'ee gammadeen jira maaliif baga minaaniif bishaan keenya dhumate sin barbaadu jedhe har'ammoo yeroon gahee dhiifama naa godhi ati nama akkana sii maluu miti naafatiyyee koo naan jedhnaan ani ummata koo biratti oromoon koo na jaallata oromoon naa boohee jira akkamitti mucaan kloroksii dhugdii akkamitti duutii mucaa rukuchiisnaa mucaa akkas goonaa jedhanii naarora'aa turanii kanaaf jennaan jara ummata oromoo fuulduratti dhiifama na gaafattaa jedheera ani immoo rabbiif jecha ilmi namaa kan hin balleessin hin jiru maana waraaniin hizniin hin godhaaf jechuudha kanaaf jennaan Muazoon kunooti yaa harkaan qabachuu hin danda'u maaliif jaarsa namaati jaartiin illee na fuuldura teessee na laaluu jirti yoo aarte jedhee malee hedduu yaadeetiin ture silaa naammateeyyuu na hungatee natti tola maaliin godhare gammachuun akka kana eessaa dhufame fatihaadhaa sa'a kana gizee yaaddan isiinoo gizee hunda baatee boo'u jirti har'a eessaa fideetiin an akkanatti gammaduu jira nama kuma tokko fiddan isiniif hin baasa ittiin bu'aatuun hin beekiniin itti bu'e ashangulliitiin se'ina wallaahi nama kun nama bar nama kun deemaatii nama kuma tokko sheer godha kallaalina ustaniif asirratti ija baasuu miti nama fidaatii kunoo gabba'uuf inninu asiniif ba'uuf deemaa kanaaf jennaan daddafa haay nama 600 daddafaa kaa daddafa nama 600 ga'ee jira daddafa linkiin immoo kunooti Adam Ready Adam kunooti as jala jira linkii isaa as jalatti sinii erge isas follow godha namas fidaa jajjabaadha follow nin gaafadha bilbilee silkii biraatina nin ilaala seenee follow isaa yalla follow yalla daddafa namni Muaz arguu fedhu Muaz kloroksii sana arguu fedhu daddafa
daddafaa nama fida gammachuu kiyya laalaami takka baatii meeqa akkanatti kofalee hin kofale kot kuno laala na ammatee jira isinii hin baasa isin har'a nama kuma tokko geessisnaan an kunooti fuula isaa isiniif hin mul'isa kuno fuula isaa isiniif hin mul'isa jechuudha har'a isin bas maal gochuu qabdan nama kuma tokko asiin kuno linkiin jira ready adam jettanii galtanii follow gootanii alla nama alla ammatti dhiyaattan muwaazoon dhufuuf egaa bakka fuulli isaa mul'achuuf ay jaartiin isaa bakka jaartii lammaffaa ta'inaan jechuu jirti ani immoo muwaazoon yaa'una keessaa ba'ee jira jaartii kudhaffaallee ta'u hin jibbuun ture saa kana immoo na keessaa ba'ee jira anis jiruu biraa keessatti hin jira kanaaf jennaan obboleessa kiyya qaaliidha akkuma duraan naa ta'etti ta'uu qaba kanaaf jennaan amma isiniif hin baasaa jechuudha kottu suuta jedha suuta حبيبي قلبي انت قلبي اي حبيبي اتي برك علينا ماتي حبيبي كيا مي مومو اي مومو نفتك اكونو باسي كاتشوف ناسودان جچودا اوفرالله فوطا دربچو والله جرا ني ريفاتي مالي في تكا ميديا ربهم بيكو مالي في ميديا رغيزي بوني سوداتا قام ميديا متي سورا اوفين قديس harragaru waye kiyatti ta'e harratti dhagaame jaalalti ti dhagaama sinin jedhee jira ma waggaa 20 ta'ini gurbaan sunni dhufaa dhiisa sinin jenne kuno dhufe gwaazii isaa taqlelo dhufe ani gaasirraa banuun danda'u habiibi kiyya surprise maze kunoti bakki muaze kan bitame kana jechuudha surprise Muaz Ahmed habibi amlae ay nama kana ganama walibuse na bite mubarak musamma ready asli walibusani je jaagaye jira erga na bitani bakka muazo erga dhiisuu diddee maqaa isaatiin laalii jedhanii na fidanii akkuma isaati gabaabinni isaallee laala listen jechuudha maali garuu isin Allahu akbar yalla share godha ready adam linkin kunoti as jala jira follow muazin يوم القيامة دفع آخراتي ولا رجنا أني في النملة دنياتي ما فيش خالص أنقول هنك أب دنيا رتي موازو داف إنها كرسيني سيارة تاني الله أكبر نما إبس أديتي في كل أساقل جيسان قامال نسني قد أجرادا مالي في جزية تكو بواروك أبدا جزية وندا بوي نانجتن بوي هاي digni narra gizeen boobar imman narra yaa ukun digabar beektaniisin wallahi doktorri mallan jed imman sirra yaa ukun diga bakka simbuuna jed andachin namara isin immoo asi natti kofaltanii share gootanii waan feetannaan jettanii waan feetanna arrabsitanii anni ganna dhumata booda yoon kufeyo eenyun na wallaan sifata hay daffariidha kanaaf jennaan ani immoo gizee tokko simboarsuun qaba isin muazee feetan maqaa muazee yoo dhufe follow ni gootanii ni laaltanii kanaaf jennaan kunooti surprising kiyya kanagaa maaleeshigaa ifana naa godha gizee tokko simboarsuun qaba sin gaddisiisuu gizee hundan qabu maalifi oromoon kiyya qaaliidha namaaf dhaabbatti nama gargaarti oromoon nama qaanyesitu tokko baalagee yoo taate malee kanaaf jennaan
Ati takkatakkammoo isin bohaarsu isin kolfisiisuu qaba jedheetanii dhiifama naa godhaa. Hedduu takka dhiifama naa godhaan isiniin jedhaa, isiniin jaalladhaa, isiniin kabajaa baay'ee tokko egaa isiniin rifachiisee anaa rifatu isiniin jedhee jira. Maaliifi gisee hundaa sheer godhaa la si takka yoon cinqii keessallee jiraadhee ofis bohaarsee isinis bohaarsuun qaba. Akkuman giseen miidiyaa irratti bo'uu fedhu ammas akkuman gammachuu fedhu asitti miidiyaa irrattis gammachuu kiyya agarsiisaa jechuudha. Akkas gisee takka gisee hunda hiraar laa maayinfaash liqimsuu gadi liqimsuu wallaalle. Kanaaf jennaan dhiifama naa godhaa isiniin jaalladhaa. Kunooti linkiin kunooti reedii adam kunooti as jala laala argitanii follow godhaa deemaatii follow godhaanii follow godhaatii guddifadhaa reediin kan keessanii isiniin jedhaa. Maaliifi guddisuu qabna. Kanaaf jennaan share isiniif godhaa suuraa isaa illee isiniif maxxansaa. Galatoomaa guyyaatti aanutti immoo keessumaa biraa isiniif fidee dhufaa. I love you Oromoo.